Hello, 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 obboleewwan kiyya, jirtu? Fayyaa, nagaa, fayyaa keessanii jirtu? Yani jira obboleettiin keessan. Mee akkam jirtu? Nagaa, fayyaa keessan? Irra biddeen sin hawwisiisuun dhufe. Kottaa, biddeen nyaadhaa, irra biddeen sin hawwisiisuun dhufe. Meeqan keessantu yaadataa biddeen akkanatti gaxariitti toshamu? Mee naa himaa. Meeqan keessantu yaadataa isiniin jedha. Biddeen akkanatti gaxariitti yeroo toshamu. Turtanii hamma gaa biyya alaa jirtu inni galtanii abidda hin argu seetu. Abidda inuma argitu. Inni hin jiru, inni hin jiru isiniin jedha ishii. Inni hin jiru. Anis akkuma keessanii jechaa ennaan galu aarri nan tuqu, abidda hin argu jechaan ture. Mee jirtu? Nagaa keessan? Isin yaadeen dhufe dhugaa. Sina yaadesi waan gaxarii kana isin yaadachiisuu dhufes. As ilaalaame. Meeqan keessantu yaadata biddeen gaxarii akka qoraan hin toshamu? Yoo bukoon harkaa faca'e natti hin kolfiin, harka tokkoon kaameraa qabeen harka tokkoon biddeen itti naqaa jira. Gobazii danda'u dhugaa. Toshee barakachiisuu ka'eera, yaaduma isinitti agarsiisuuf. Maali silaa ijoolleen keenya gaxariidhaa ol dhufanii maal ta'a yoon biddeen kanaa tosheetti agarsiisee jedhetan dhugaa. Wayin daqiiqaa 5, wayin daqiiqaa 8 qofa isinii waraabuu dhufe. Kanaafuu koottaa, biddeen nyaadhaa isiniin jira. Aara immoo isinitti aarsu erga qoraan jalaa qabbaneesse giimii isaa bichaadhaan itti naqaa jira. Erga qoraan jalaa qabbaneesse isinii waraabuu dhufe. Mee jirtu kaa? Nagaa keessanii miti? An amma waan biraa isin wajjin haasa'uu hin dhufne. Maali naan jedhaa, biddeen sin hawwisiisuu dhufe. Yookaan immoo sin hawwisiisuu illee miti, hin bitattu amma tokko, warri kaan hin bitattu, annan bitadha, nana jiruun qalladdu. Gittima argee bitadhee nyaadha dhugaa, biyaansi yeroo sadii afur wayii bitadhee laata biyaansi natti fakkaata. Bitadhaa nyaadhaa dhugaa, waaqa biddeen akkasii fakkaatti iyyuu kan achitti fidanii nutti gurguran. Bitadhaa nyaadhaa isiniin jedha. Kan biraa maal isiniin jechuun dhufe seetan beektu? Haala biddeen toshaa gaxarii isinitti agarsiisuu dhufe. Anaan immoo nan laalinaa. Ani immoo asin jira, nan laalinaa. Biddeen toshaan jira. Isinii babbareedee hin jiru. Kanaanan qabadhee akkanatti irraa baasa malee harkaa yoo irraa baase tokko na guba, lammanni immoo biddeentu shaaggata. Maal jedhama Oromiffuma, shaaggataadha malee? Eenoo. Kanaafiyyuu kottaa, mee akkanatti maamaan keessan midijjaa kana haa ni beeku basiidha argitanii. Midijjaatu shaqqee maal jedhee gaaf tokkos yaadeen ture dhugaa, dhiifama naa godhaa malee, maal waraabeetti agarsiisa biddeen kana haa ilaalan jedhe. Uy, waree wareessutti gore bukoon naqanneedha. Gaaf tokko isin yaadeen tureeyyu. Maaliif beektu? Biddeen illee isin hawwisiisuu osoo hin taane hojiidhuma keessaa baasan si yaadachiisuufan malee midhaan illee akka isin hawwitan cubbuudhaan barbaadu. Kanaafuu akkas isin hin jedhaa, koottaa, biddeen ho'aa nyaadhaa. Irraa baafanna qaama biddeen ammatti naqnee wajjumaan itti nanneeti. Irraa isinii baasa. Ta'e maal bareeda. Shirootti isinii godhumoo kanatti dhadhaa isinii godhume? Maaliin barbaaddan adaraa koo? Ta'e amma isin hin mararu? Isin hin mararu innaa akkatti ilaaltan. Isin mararuure, isin mararuure, yoo ati Itoophiyaa teessan kophaa koo Dubaay taa'uu, Beeruuti taa'uu, eessa eessa botaa taa'uu jedhaan biddeen kanaa. Otoo nu dandeessu biddeen deelaa irratti goggogee dhugaa. Akkatti maaliif irraa baasu beektu? Biddeen daddafee neelaa hin shaaggatu. Isinii galee? Dafee neelaa hin shaaggatu jechuudha. Kanaafuu maal ta'an biddeen kana waraabeef ijoollee kanaa, obboleewwan koo kanaa warra biyya garaa garaa jiranii. Isaan ruuzii bicha sa'aatiin kun immoo sa'aatii ruuziiti iyyuu, amma sa'aatiin biddeen itti toshaaru sa'aatii ruuziin achi itti ba'udha. Nyaachuuf yookaan qopheessitanii jirtanii jechuudha, sa'aatiin kun sa'aatii sa'aatii. Ganama toshuudhaaf bokkaan rooba biyya keenya, bokkaa isinii waraabuu. Kan mammoo waraabde jettu laata deessi sodaadhe dhiise. Kanaafuu maal yaada beektu, gaaf tokko isinii waraabuu ka'eetani sina yaadachiisa dheetan akka waan gaxarii keessaa baatanii deemtanii jechuudha. Hundi keenya maal silaa gaxarumaa ol dhufne, magaalatti kan dhalannee kaanee biyya ormaa deemne hin jirru, hundi keenya wal beennaa dire. Garuu dhiifama naa godha, warri magaalatti dhalattan jiraachuu dandeessu, warri qoraan minaamni hin beekne. Asumaan bakka mee ilaalaa hawwaame, yaadadhaa, mee maazirii keessan, haadha keessan yaadadhaa, obboleewwan keessan yaadadhaa. Mana obboleettii keessanii yaadadhaa. Kushiinaa kiyya immoo hin laalinaa. Hin bareedu, qoraan isa jira minaaminidha, hin laalinaa iddoo kana bicha. Iddoo kana bicha ilaala. Kannaa warra keessa yaadadhaan isiniin jira. Kanaaf si yaadachiisuuf ani malee waan biraatiin miti. Beekaan itti qadaade, qoraan waan itti kaa'u dhiiseef, jalaa qabbaneessa waan deemuuf itti qadaadee nama shinoo iteettutti biddeen moofata irraa baasaa jechuudha kabaayise. Yoo xashee silaa ijoollee hin qabnu agartanii, silaa daa'imni ganaadha. Doon odoo deessu laali, midhaan kan itti naqu wallaalee jennaan addaamiin akkanatti hin kofalle biyya ormaa taa'e. Kana isiniin jedha, kamaarree maalii kani warra TikTokii bichaa ilaalaa ooltu ree, warra warra duqeetii bukeessee tosh maal na laalaa takka takka kunoo agartanii ta'e maal bareedaa dhugaa. Kun immoo hawwuun keessaniin oolu, dhiifama naa godhaa malee. Amminaan sin hawwisiisuun miti kanan hojjechaa jiruuf. Si yaadachiisuuf ani malee, waan biyya keessan keessaa bahataniif akkamitti akka deemtanii. Ani noni achi jiru dhugaa dubbachuudhaaf manni ijaarsi beekan laalii kana nama miidhu, dhugaa Waaqayyo. Yeroo sana ijuma abiddaa argadhee murteessee hin galle jechuudha isin garramu keessa. Abidda bakka tasuma iddoo abiddaan ga'udha kaayyoon koo ture. Tasuma elektirikiitti fayyadamaa. In jira, garuu maabiraatiin qotaariin kan koo miti, kan namaarraa waan xalfadheef rakkoodha, wanni namaa immoo hin beektu mitiire. Kanaafuu amma guyyaan ga'utti Waaqayyo na gargaara, yeroo dhiyootti elektirikiitti naan toshadhu agartu malee ani kanan toshu akkanan taazamnee ani isinitti argisiisee waan gaxarii isin yaadachiisuufan dhufee. Isinan jaaladha, obboleewwan kiyya, dhugaa Waaqaa isinitti hin dheeressu. Har'a viidiyoo isinitti dheeressu tasuma hin barbaadee hin jiru, yaada isin qabu dheeressuudha. Innaa fataa jedhaati kana laalaa koottaa, waan gaxarii yaadadhaa. Yaadadhaa lafaati. Wayyoo, yoona maaltu urgaa mana maazirii keessanii? Raafuu, biddeen, dinnicha qiqqilii, dinnicha affeelamaa amramaanii warra daboodhaa qopheessaa jiran gaa. Qariboo warri Wallaggaa qarabootti hin beeku, warri Shawaa qaraboo naa miti eree nun kenneetoo miti. Warri iddoo biraa farsootti beektu. Biraa maaltu isinitti urgaara? Waxii kiikii atarii, waxii beeqilaan waxamaa jiru gaxariidha laal. Daboon dhufe kaa qonna qotaa jiru. Eessa gahanii? Sa'aatiin meeqaa? Hiikuu ka'anii? Warra jechaa oolanii jechuudha. Isa si yaadachiisaarra. Simmararuuree, simmararuuree, yoo ati yoo isin achi teessanii biddeenas taa'u Itoophiyaa. Kottaa nyaadhaa isiniin jenna, isiniin jenna. Akkanatti jalaa fuune, qabbaneeffaanne, manatti hin gashaanne, ከዛ maal goona beektu, shirootti hin goone. Waree kee baay'iftee naan jettee leenkoo argitanii, waree kee baay'iftee waranyaa. Kanaafuu taragaagga'iitisuu ta'edhiti nurraa fuudhi biddeen naan jette. Eessaan inni irraa fuudha reema? Waree baay'ifte, waree baay'ifte, suuta dhinarraa fuudhii, natti hin iyyiini, nan kuta si jala, maan na goota. Wayine haadha kiyya, biddeen irra kutte kaa'elee, iyyuu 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 nan bo'o. Biddeen lolaa kuttee maal dubbattu eeleen? Maali waree nutti wareessitaa? Naan jetteen lolaa kutte. Maal haasa'aa turreeyyuudha. Kanaafuu sinan jaalladha, fataa jedhaa ilaala. Sin gahaa, isinitti hin dheeressu. Biyyaansi ammas deeqa takkitti isinitti dabala haasa'e. Deeqa takkitti. Takkitti na takkitti. Eeleen koo amalli ishee akkana isinii haa galu ka argitaniittu. Qoraan duraan itti naqee toshaa naan qabsiisee abidda toshuu jalqabu sana jabduun koo zimna ilaa itti. Baay'ee naan ho'itu jechuudha. Waan gannaa kaa kan argitanii ergan biddeen toshiyaan barakachiisuu jedhee immoo maal gooti, hin ho'iti ganaa. Mee ilaalaa gaatoo, qoraan ittiin kaan biddeen meeqa isin biratti irraa baasisa durayyuu tosheerra. Amma immoo ganaan giimii isaallee jalaa haadhaa jechuudha isin garramu. Kasala isaatu ganaan jalaa haadhee dhaamsa kana jalaa. Bee boqqolloo itti waaddadhaa, koottaa abidda kanatti. Koottaa, maal nutti agarsiisti immoo kun jaartiin naan jedhu, yoona afaan keessan lakkinaan hin jedhani haboo. Kana fakkaatti hojiin poolisii jedhani kaa. Lakkibbo akkana miti, nan dogoggoreen beeku. Kottaa, biddeen waan barbaadanii isinii kenna amma baqa. Yoo barbaadanii dhadhaadhaan isinii kenna, yoo barbaaddan shiroo, yoo barbaaddan dhadhaa irra diba isinii godha jechuudha. Irra diba beennaa miti warri Shawaa. Yoo barbaaddan immoo maal isinii godhume, misira? Moo gorod gorodii isinii godha. Gorod gorodii anuu jibbee maal akka ta'e hin beeku, jaan argaasaa. Silaa biyya kana maqaa nama intiniin jedhu silaa waanuma beektan hundi keessanuu. Inni akkas isin jira, isin jaalladha. Viidiyoo sirriitti hin dheeressu. Toon odoo deessuu isin eelena qabdi. Kanaafuu warri keenya toshaan yaa si yaadachiisa eelee quraanii biddeen toshaan si yaadachiisuu dhufe har'a. Waan amma kanaan hordoftaniif guddaa guddaa galatoomaa, isiniin jaalladha dhugaa. Kanaan booda isinitti hin dheeressu waree. Argitanii ganaa ho'iti eele. Gowwaa laala na goomsiti ta'e, of goomsiti ta'e, otoo maladhee qoraan jalaa fuudhee bukoon jira mitiire, toshuu baadhe gudii na gootee jechuudha laala. Dhaabadhes toshuu nan beeka argitanii. Ani goosiidha bir. Harangaa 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 isinitti hin dheeressu. Isinaa eebbisu, guddadhaa jiraadhaa. Jinagaa wal agartuu. Ciao, nagaan turaa.